ورشا جمانا درانا مياي كيمستو تتشيكمو في تكنولوجي نغرماي اندستري ونف كيميكالو تعدادا كل قولان اومشي اتفايا دمسالي انجيسي جتي مدالوان نديسا انلايت كيميكال سمك انسا وشالي ساونا في ديترجنتيف كالي في سبيلاف وشالي مشالي جاسا اومشاني فين وشالي ورق اومشاني في كنتجاجلن سوديم سلكيت انقلا في ججبو الكالين في نيوترال انقلا في ججبو لينير الكالين بيزين سلفوريك اسيد لافسا سوديم لاوريس ايترسلفيت اس ال اي اس سلفوريك اسيد كوكو دايتانولاميد سي دي اي كوكا مايدو بروبيل بيتاين سي اي بي بي في اججا داتينيس نيوميشنا براسوت اس او اكسومس اوتورايز دي كولومي كوبريتر اي اي او اركن نيجرام مالي ومشان داستريف غالتي كيميكال ايو فيتن انلايد كيميكال ساتو فيلن نو كيسن انلايد كيميكالز سبونسر بلاتينيمي ريتاشو غلطوما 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 اشما شما لامن نسانا نتنا قدا جارساف جارتي كبجبتو تا داوتو تلبجين فانا كن ريتاشو دا ريتا شوار راكي سمار سنف قباتي دياتي تيك توكي راتي جولي بوار سودان ارغا ببريدا لما غاري لما نببرسي سو افكاني درغا قوتا والشاج رنكيسا روبسان سامويل سنف افريج را قبيسا بلسا ريتا تدلاتي غما داريك تنجيتين فايسا دنيا كاميرا فساقالي نمونا ريتا تي ساقانتا كان سردكا بلاتيني ميدان سپونسرا كان قودي اللايد كيميكال سقودان غلطي فداني وفتان ابوكي بروتوكول نفان جرا روبي بغن magana gannu idan ayye e filterir majru kessa tanandura namni wayi siyato wan sambare him fodi ni jeru fodu war majru kan jer tokko isatu filteri kan ero jalkawatif namichi sunni sumamo na mambrati bodara tinkafna me jalkaba giddu kana tiktok in america ta chufamu jame dergagonne du madagali taisan tikko fuse ak gubu gafata nargin jirwantif dergagon kenya sama hala garratti madagali warren gudan jirwantif kallach tokko tokko in qabsisna giddu giddu tide siwame robson qindesa muzika faru yokan motu tabata mesha muzika mo welisa mo comedian sirit dawot takiyo jiwalwari si makanki ya robson samuel dabal injirama alawt niko walagalita magala najur amma barata cameramani dan iga sirbota nama gara comedy jijirudan erga bareda tidabarsta tiktok ke gubbat meshan muzika baye gafa piano dabarte gafa tabattu argenjira wan kan oji walqabate mutanno ke mar fakkata ani muzika ratti tinuma magoti gase jolumma rakora gase muzika rani gudatte family ki yes family muzika ran kabrena gudisani da church ke satin gudadde eto akana demu mo muzika kana gara qosadani fani dana oversi sutin fiti kana ranjirama malifi welisani sibrat sirbisa jijiram nenjiru kamin jal kabna kan jedu sirbota jijirte kesa hiryan ke tokko nyata akka jayba nyatu tokko sirba zainu dani ka jijirte injira me da wadda torita debi kwatu shake wadaga nakamte hor shambu yimbe gubane ge mandi dake mandu budde toko wadaga lagude altaka burratu wadaga budde toko wadaga lagude altaka burratu wadaga baburisana batu guyaste alkani bikilas minambala walirayo nagani numadaka unduma asharo le atau gumbisani itinaku me adanu babau numadaka unduma asharo le atau gumbisani itinaku me adanu babau akbane ganama bigalgala murema nyata boni akane jati gurban gadilli tufjironi uchudi kimzelata nayachi se gurbani ali kimzi ibn wale binne koritadoni baye to kubareda yadi chakam tsirufe buzef take beta de yad ya isani baye ojeto wana kasakasi video sani ne dala danda wadan tore de audon sani zero tinuma ke netinu ke ga tore na time de to kotti wana kasi ojeto na ma ojie kasakasi ma no jeddo de gafa nagge fadu na dofa baka gitemin gafa na dofo walalon
hojjechaa waan deemaa qaban bukkee isaaniin mucaan tokko hiriyaan koo jira. Mucaanii Awaash Baankii hojjeta galataa buleedhama. Baay'ee na deeggara baay'ee ol aloo danda'a. Ituma teenyee qoosnu walitti finna. Ituma teenyee walii wajjin qoosnu walitti finne maaf kanaa tiktaakii gubbaarra nuu shiinoo inni jalqaba jalqaba akka kanatti hin bahee. Haasaama keessa oduu keessa ituu teenyee walitti qoqqoosnu baay'ee qoosa mucaanii isaaniis baay'ee maa walitti haasofnee qoosna. Ituma aduun kanaanii tiktaakii irratti baasuu irra ga'e. Bareedamee ammatti tiktookiin madda galii dhaabbii ta'uu danda'a biyya keenya keessatti jechuudha. Tiktaakiin madda galii dhaabbataa biyya kana keessatti maaf hin taa'ee dhiyaatu. Gara fuulduraatti garuu deemsa keessa madda galii ta'uu danda'a inni gara fuulduraan beekamu garuu. Garuu amma yoonaatti tiktaakii irratti kontentii qabduun dandeettii qabduun baatee hojjettee namis jaallata. Jaallatamummaa kanarraan kan ka'e. Namoota biratti illee piroomooshinii adda addaa nama hojjechuudhaan wantoota adda addaa hojjechuudhaan madda galii argachuu dandeessa. Akkasuma illee tiktaakiin laayivii qaba. Laayiviidhaan hojjettee kooyinii namoonni jaallatamtooti kee warri si fooloowersooti kee gaafa laayivii irratti si argan xabiisa taphattee geemii jira. Xabiisa kanaan illee qarshii walitti qabachuu dandeessa. Isuma irra darbeeyyuu tiktaakiin biyya keenya keessatti monetaayiz hin taane. Birrii machi irratti hojjennu iyyuu akka itti baafannu hin qabnu jechuudha. Ittuma birrii baay'ee hojjenne nama ala jiruun peepaaliin as keessatti sababiin hojjennee fi peepaaliidhaan baasu nu gaafatu. Kanaafi hundumtuu tiktaakii irratti of gatee hojjechuudha. Tiktaakiin biyya kana keessatti dhaabbataam akka ta'e jirutti akkuma ta'etti kontentiin qoosaan akkuma jirutti ta'e hojiisaa hojjechaa bukkeetti namni lafa hojiittis ta'e hojiisaa kabajaa barataanis barumsasaa kabajaa utuu akkasitti itti fufee tiktaakii irratti of gatuu dhiisee. Gaariidha dhiyaata. Baay'ee tokko bareeda. Tarii amma Ameerikaa gubbaatitti tiktookiin akka cufamu ji'oota muraasa akka kennames himamee jira. Dhimmi siyaasaa akkuma jirutti ta'e, dhimmi dinagdee akkuma jirutti ta'e, akka sababaatti wantoonni isaan kaasan hin jira. Gara keenyatti immoo gaafa finnu xiqqooshii dargaggoon kun guutumaan guututti waan san irratti of gatee jira. Barumsa irrattis dhiibbaa fidee jira. Daangaan itti godhamuu qabaa jedhanii namoonni yaada kaasanii jiru. Daangaa akkamiitu irratti godhamuu qabaadha? Hojjetaan biiroo keessa taa'een hojjetu tiktookii, daldalaan akkas tiktookii, konkolaachisaanis tiktookii waraabamaa oofaa. Guutumaan guututti jiruuf jireenya biyya kanaa keenya qofa miti akka Afrikaatittuu xiqqooshee akkasitti foxxoqsaa waan jiru fakkaata. Akkam ta'uu qaba jettee yaaddaati? Tiktaakii irratti amma namni taalentii qaba. Amma biyya keenya keessatti hundumatu tiktaakii irrattis bahee waan barbaade jedha. Nama sarrabsee ittiin waan barbaade argata. Bakka namni waan tiimaaf godhe qoosaa godhe. Tiktaakiin garuu jalqabuma biyya Chaayinaatti akka inni oomishamee fi hojiidha. Biyya sana keessatti waan biraan hin ayyamamu. Kan hojiidha Chaayinaa keessatti. Okay. Chaayinaan tiktookiin fayyadamtu. Akkuma bara koronaa sana biyoloojikaal waar jedhan kanaanis ammoo waraana teekinooloojii. Dhaloonni haaraa biyya ijaaruu biyya ceessu akka fajajee burjaaja'e hojiin hojjenne gochuudhaaf mala Chaayinaan addunyaa irratti fiddeedha. Osoo pozitiivii ilaalcha gaarii qabaate taate ishiin illee hin fayyadamtiyyuu tiktookii kana jedhanii hin kaasu. Hin fayyadama garuu Chaayinaa keessatti saayitii murtaa'eefidha kan Chaayinaa keessatti kan itti fayyadamuu dandeessu. Akkam? Yeroo murtaa'eedhaa fi siif kenna tiktaakiin. Galtee deebitee galuu hin dandeessu. Amma kan keenya isaatii barbaanne itti gallee baana. Qabxii kanan barbaade ilaalamaani. Inni hin galtaa isaan booddee deebitee galuu hin dandeessu. Saayitii siif kenne sana fixeennan guyyaatti deebitee galuu hin dandeessu. Akka kanatti hojjetanii isaan poostii isaan godhan achirratti irra viidiyoo isaan godhan illee hojii isaaniin kan wal qabatu. Wanta piroomooshinii ta'uuf isaaniif malee callisanii bakkee deemanii maaliin hojjetan isaan. Addanatti amma uummati keenya callisee tiktaakii irratti bahee achiidhee kana jedhee. Qaldii qoosaa godhe. Amma gara fuulduraatti ijoolleen taalentii qaban namooti taalentii qaban inni kan daawwachuuma isaatti fufee namooti taalentii qaban qofaani gara fuulduraatti taalentii namni qabu tiktaakii irratti bahee hojjete ol keessa dha'uurraa itoo qofaatti bahee dhiyaata. Daangaa gaafa itti godhamu tokko daangaa guyyootaa daangaa za'a akka furmaataatti akkasitti yaada. Inni gaariidha dhiyaata. Tiktaakii fayyadamuu akkuma itti fufetti ta'ee. Yeroon viidiyoo addadha. Yeroon galgala tiktaakii addadha. Amma galgaluma namni galee tiktaakii galgalaa fi guyyaan ol hin beeku. Taayimii ta'etti laayivii mootaasaa gaafa galtu galgala namni baay'ata.
utuu galgalumatti deebisaniif gaariidha dhiyaada. Gara fuulduraatti pilaatfoormiin kuni etuma yeroo murtaa'aa daangaa kenniyyuu gaariidha dhiyaada. Hundumtuu hojii dhiiseeramu. Namni baay'een hojjetaa deessistuu mataan ishee illee mana qorichaa keessatti tiktaakii ilaalaa nama meeqa miidhame. Namni yaadu bakka tiktaakiin baay'ee namaa ta'a. Baay'ee hin bohaarsasii hin miidhas nama. Akkuma baay'ee bohaarsuu akkuma kana namas miidha. Miidhaas qaba. Kanaaf etuu daangaa itti kenname etuu pilaatfoormiin sun daangaa hin kennini etuu uummata ofiimasaa beekee ofiimasaa uummatichimtuyyuu ofiisaa beekee ofiisaa baree yeroo hojii isaatii kaawwate yeroo tiktaakii itti ilaalu kaawwate hojjetee gaariidha dhiyaata. Tokkummaan naan jedhee gidduu kana konkolaataan garagalee bakka uummanni nama konkolaataa san keessaa baasuudhaaf olii gadi jedhamaa jiru takka mobaayilii ishii barbaaddee tiktookiidhaaf waraabdi. Agassi namni ofirraa bahaa dhufee jira. Daangaatti godhamuu qabu waan jedhu kanan qaba. Hayyee boqonnaa booda gaafa walitti deebinu boksii gitaaras fiddee dhuftee jirta waan ta'eef. Isaan kan baay'ee nama bohaarsu kuchikuchi kottaa'ee hin dabannaa jechuudha. Baay'ee mee boqonnaa fudhaati walitti haa deebina. Biyyaa waan dhufee goona naaf jiraadduu yookuun si waamuu dafii naaf waan. Mee dhagayii gorsa koo gurra laadduu gurbaa si waamuu kanaaf dafa waaddu. Kostor kostor fuulashee bokokteetii eenyutti koorta mee eenyutti koorta. Yatti baaree kiyyaa daafuuf sirreessi yeroon keewwatuun ga'iini. Yatti baaree kiyyaa kaardii diimaan otoo siin kennamiini. Yatti baaree kiyyaa gurbaa makeessi wayyaa hunda caala. Yatti baaree kiyyaa iji kee diidee maaliif qara laala. Si barbaadan hin dhuftu laaf badda guyyaa waadhee. Galgala iyyaanuu fi garaa koorroo ziftaadhee. Yoo aduu lixxee bal'u kasooftu kuftee jabo. Gaafani saba beektu boollatii buutuu naaba. Guyyaa qofaan oola. Keessaa dhufte gaangala deenee aanoo aare raafuun cuubu barbaada raafuun baaban gatiisu hojjechaadhu taa'a. Meeshaa dhugaa taati furtumaan aboo gaagdaa. Ingiriffoosi miyaa'ee akkasiin taane sifa si jambuulii mana koo. Ani danii guyyaa ifaa. Ani kaakka keemeti ifamanii jaadadhu iddoo lukkanaa deemii wantootu barbaadadhu. Nambarata jedhee gaafa manaa ba'u ofattan kakadhee durba maqaan na'u garuu ooleen bullee waadaan foonii cabee bareedduu tokkorraa jaalalli na qabee maqaashee gaafa naannaan jettee gaaddisee. Sababa ishee galeen biyyoo mi'achiseemu. Walitti deebinee jirra Riitaa Shoo Televizyiin afaanaatiin daawwachaa jirtan ispoonsarii sadarkaa pilaatiniimii Allaayid keemikaals guddaan galateeffadhaan. Tiiktookaraa akkasumas taphataa meeshaa muuziqaa. Roobii waliin hin jira. Walistoonni baay'ee sitti buufataniiru ati garuu waan gaarii dhafan jijjiirra jechaa jirta. Biyya keessa dabartee haga Indiyaa deemteetta. Kuchi kuchi kottaa'ee kallattii dhumaan nu taphadhuuti turtii keenyatti fuufna. Gubbaa tokkotu jira. Kattaa ta'ee booleetti jaallata intala. Isaan booddee akka ta'ee sirba. Kattaarra taa'ee. Buuraayyu taa'ee buuchoon ijaan eegaa rabbi narra kaa'ee. Kattaarra taa'ee buuraayyu taa'ee buuchoon ijaan eegaa rabbi narra kaa'ee. Ganamaa jalqabee amma galgalaatti buuchoon ijaan eegaa. Nufti yoon taa'ee buuchoon ijaan eegaa
Nufti nufti yon tae Bilbilub jennani Kharri rakko tae Mal goru kae Nufti nufti yon tae Mal goru kae Nufti nufti yon tae Nufti nufti yon tae Nufti nufti yon tae Nufti nufti Ayee gaa roobii ati koontantiiwwan yookaan qabiyyeewwan akkamiitu TikTok irratti fudhatama nama argamsiisaa darbees dargaggoon keenya itti fayyadamuu qaba. Akkan waan waanuma hin taane fi waan dhaloota hin barsiisne tokko tokko nama ajaa'ibu ofiifuu boru waan itti qaana'u dhala isaatiif boru wanni takka intarneet irratti wanni ba'e immoo baay'ee rakkisaa akka ta'e hin beekne. Waan akkasii hojjetee waanuma salphaa godhee kan hin deemu jira. Boru garuutti gaabba waan ta'eef. Waan akkamittuu deemuu qaba? Fakkeenyaaf pilaatformii kana keessatti nama waa barsiisuu, bashannanni akkuma jirutti ta'e fayyaa irratti waa'ee teeknikaa, waa'ee saayinsii, waa'ee teeknoolojii nyaata irratti nyaata madaalawaa namni akkamitti akka ogummaa isaatiin nama ogummaa qabu ogummaa isaarraa waa akkasii akka qooduudhaan parsonaalii bareeda chaayinaa irraa muuxannoo nuti fudhachuu qabnu. Kanarratti maalaan jetta? Tiktaakii kanarratti ani gaarii jedhee kana yaadu maqaa ol balleessuu. Wal arrabsuu, maqaa biyyaa arrabsuu, maqaa biyya olii arrabsuu kanatu dhiisnee gaariidha dhiyaate. Kan tiktaakii irratti xiyyeeffannee uummati keenya hojjechuu qabu, kan inni daawwachuus qabu, kan inni sappoortii gochuus qabu qoosaa, fayyaa, haala nyaataa, wantoota kana kana wanta poozitiivii ta'an irratti xiyyeeffatee uummati keenya iyyuu sappoortii godhee ilaalee gaariidha dhiyaadha. Wal arrabsuu, maqaa biyyaa arrabsuu, maqaa olii arrabsuu. Akka namni tokko biraan guddanneef bira taa'anii arrabsuu kana kanatu dhiisnee gaariidha dhiyaadha uummata keenya biratti. Keekuun amma muuziqaas of keessaa qaba waan ta'eef ergaa dhumti itti dabarsitullee baay'ee tokko babbareedaadha. Waan liqii hojii wal qabsiistee sirbi jijjiirtees hin jiraa kan shukurii. Inni namatu liqii liqeessa. Liqii liqeessee fi. Gaafa inni bira daddarbu hin gaadha jechuun hin rakkisa. Namitti hin galtee maal jetti. Komiikee wallaalle barnaaf galaa osoo baankii keessa mamsii dalaa birriikee balleesseera ni beekaa naan sardiin argadhu moosi ni ergaa waa'ee mallaqaa kun waatu waatu jiraa naan baay'ee na gubee waatu waatu jiraa ollaa fi hin qabatu waatu waatu jiraa. Torbaan roobi yookaan kidaamee siifaan kenna manaa si waamee sichoo bilbila keessan kaasaa bilaaglisti jalaa sin baasaa kuma narraa dhabdaa si laadda kennite maa dhabdaa si laadda omaan dhiphatini si laadda borna dhoowwatini si laadda. Akkasii jedhama miti. Gara xumuraa irratti yaada waliigalaa sooshaal miidiyaa irratti qabdu asumaan peejii keetii irratti illee namni sirriitti akka sappoortii godhu beeksifadhu. Tiktaakiin koo roobnaan jedhama. Roobnaan jennaan hin argatu. Peejii filterii masanaan jiraa jira. Filterattii masanaan hojjetamee kaartuunii isaa hojjetameera. Roobnaan jennaan hin dhufaafi 1777 irra geera fooloorsii. 1777 qaba. Namni akka kootti filterii sanaan itti hojjetu jira. Mucaan sun garuu maqaa kootuun ta'e maqaa mataa isaatiin hojjetanne. Garuu asuma irrayyuu namni baay'een isa jedhee fa'aa kan na gaafatu jira. Mucaa kana kana hojjechuutti kaatee na gaggaafatan jiru. Asumaan iyyuutu dhaamsa godha barbaadde tiktaakiin koonni sirriin roobnaan seenuudha jechuudha. Egaati tiktookiin gara fuulduraatitti akka biyyoota amma haa cufamu jechaa jiran kana akka nu harkaa hin cufamne. Waan poozitiif ta'eef, waan dhaloota qaru, waan biyya ijaaru, waan lammii ijaaru, muuxannoo ogummaa qabnu kan walitti qoonnu
waan irraa wal barannu akka ta'udha pilaatformiin kun. Kun ta'uu baanaan fi akkaataa ammatti deemamaa jiru. Akkuma biyyoota kanneen biroo sooshaal miidiyaa yookaan pilaatformii kunis ta'e kanneen biroo saspeendid haalli ittiin ta'anis ta'e biyya kana keessatti rakkisaa ta'uun isaanii hin ooludha. Qixaaloo itti fayyadamne garuu madda galiillee ta'uu danda'a. Kana dabarsuu barbaada. Kanuma hafan ijoollee immoo sooshaal miidiyaa gubbaatti nama bohaarsaa waan babbareedaa hojjechaa jiran keessaa tiktok irratti roobii akka fakkeenyaatti fudhee ijoollee ammallee waan xiqqoos hojjetan waan babbareedaa hojjetan fakkeenyummaa qaban ni jiru waan ta'eef akkasitti gidduu gidduutti simbiraan geenye jechuudha. Dhumarratti ergaa dhaammattu nama galateeffattoo jiraate. Ani nama baay'ee galateeffadhu maatii koodha. Abbaa koo fi haadha koo baay'ee galateeffachuu barbaada. Baay'ee rakkisaa ture mana barumsaa keessaati. Isaanidha gara muuziqaa kanaatti kan na fide. Baay'ee galateeffachuu barbaada maatii koo abbaa koo fi haadha koo. Isaanii warqan taphachaaf. Ammatti jireenyaaf maal hojjechaa jirta? Tiktookii cinaatti waan itti jiraachaa jirtu maali? Nan hojjeta muuziqaa darbee. Sagaleen keellee sagalee bareedaa waan ta'eefanne akkas jedhe. Istuudiyoo ijoollee bukkee deemes nan hojjeta. Sa'aatiin ijoollee biratti argadduutti tiraakii argadduutti nan hojjeta muuziqaa. Dabalataanis cheerchii deemee nan hojjeta nafan argadditti. Cheerchiin itti qacaramee hojjetus qaba dhaabbata jechuudha. Akkasitti nan hojjeta. Jireenya xiqqoo ulfaataa san keessaa amala keessi irreeffattee ogeessa taatee bifa gaa irra jirta. Maatii akkasii muuziqaadhaanis ogummaa tokko tokkotti hirkisanii waan oolmaan ta'an san keessaa baasanii sadarkaa guddaadhaaf akkas nama geessisan galatoomaa jechuun barbaada. Maatii roobsan galatoomaa isin hin ji'a carruma kanaan. Dhumarratti kan adda itti baanu waa hin jiramoo kan waan nagaatti dhaamanna. Mucaa tokko barataadha. Baratee fixee jechuudha. Hojii dhabaa jechuudha. Silkii bilbilee raawwatee jaalalli isaa silkii bilbilee birrii keessaa dhaba. Isaan booddee akkasidha. Silkiin na boossisaa kaardii warra kooti. Shiikiin na rakkisti miskoolii goggooti. Shiroon na boossisaa innis waan qoonqooti. Intaa'uun hankaadhaa inni wanta taafadhaa abbaa dhibba dhibba yoom naa dhufta laata yoo dhuftees maal goota karaa tokko dhuftee karaa dhibba baataa. Lakkiyaa sooressaa lakkiyaa dureessaa. Qarshiin dhuma nooluu kuma nuuli keessaa. Embee betteloonim ayinooreen himxaata. Yiinooroo lulinjii waal qonnaa himaataa mootummaan ijaare nama shanitti iyyuu kuma dhibba laata hidhe. Guddaa galatoomii roobii gara fuulduraatti illee waan gaggaarii hojjettee deebiin riittaa shoorratti wal argina. Waamicha kishee kabajuudhaan as argamuu keetiin guddaa galatoomii siin ja'a. Atis guddaa baay'ee galatoomisiin jedha. Kabajamtoota daawwattoota kennaa turtiin keenya kana fakkaata. Torbee keessummaa kabiraa taphoota babbareedoo kanneen birootti haga walitti deebinutti qopheessaaf dhiisaa Riittaa Taaddalaa gama daayireektingiitiin Fayyisaa Addunyaa kaameeraaf sagaleen Mona Riittaa sadarkaa pilaatineemiidhaan ispoonsara kan godhe sagantaa kana Allaayid keemikaalsi guddaan galateeffadhaan uffataan magaalaa Adaamaa gamoo Oliyaadii jalatti kan argamu abbukkii pirootokool guddaan galateeffadhaan haga torbanii horanaa bula. Asham nagumaa viiti siin qabnu lukumaan tirachaa mas geenye suutumaa asham nagumaa bayyumaa. Makiinaan qabnu lukumaan tirachaa mas geenye suutumaa asham nagumaa fayyumaa. Warshaa jamanaa daran ammayyaa'e keemistoota ciccimoo fi teeknoolojiin gurmaa'e. Indaastiriiwwaniif keemikaalota adda addaa qulqullinaan oomishee itti fayyadama isaa leenjisee gatii madaalawaan ni dhiyeessa. Allied Chemicals maqaansaa. Warshaalee saamunaa fi diterjentiif, kallee fi sibiilaaf, warshaalee meeshaalee ijaarsaa oomishanii fi warshaalee waraqaa oomishaniif kan tajaajilan soodeem silkeet dhangala'aa fi jajjaboo, alkaalaayinii fi niwutiraal dhangala'aa fi jajjaboo, liinir alkaalaayin beeziin salfarii kaasiidii laabsaa, soodeem laawuriis iter salfeet SLES salfarii kaasiidii, kookoodaayitaanolaamiid CDEA,
kokamaido propibetain CAPBV ajaja datinis ni omishna badasota ISO akasumas authorized economic operator AEO arkanijiram mali omishan industrial galti chemical ayu fitin allied chemicals ato filanon kesan allied chemicals sponsor platinum ritasho